Of tuffachuun gad of ilaaluun miira badaa gaafa waa'ee keenya yaannu nutti dhaga'amudha. Jireenya keenya guutummaatti akka hin jiraanne miira nu godhuu danda'u. Jireenya dharraanuuf kan hojjenne hariiroo barbaannu akka hin arganne kan argannetti akka hin quufne inaaffaan waadamaa araada siyaaraa walquunnamtii saalaa alkoolii keessa akka ruu qabnu kan nu godhu miira badaa. Maarree waa shanan armaan gadii gochuun miira of tuffachuu keessaa gad of ilaaluu keessaa ba'uu ni danda'ama. Inni jalqabaa gatii kee hubadhu. Hariiroo keessa jirtu keessatti gatii baasaa jiru maal akka ta'e gaheen kee maal akka ta'e qalbiin taa'ee qo'adhu. Hariiroo kam keessattuu namootni hirmaatan gahee mataa isaanii qabaatu. Qornisa tokko kan isa kan biraan jaalu walirratti hirkata malee gaafa miira of tuffachuu keessa ta'an kan ofii gadi buusuun kan kaanii ol kaasanii ilaaluun of ceepha'uun waan jiraatuuf qalbiin gahee kee qoratu. Haaluma kana maatii keessatti ollaa biratti akkasumas bakka hojii keetti qalbiin gahee kee qoratu. Akkasumas yeroo yeroon of yaadachiisi kan fooyya'uu qaban fooyyessi. Lama wantoota feetu jaboodha jettee immoo yaadda hojjechuu jalqaba. Ila utuu waan ofii barbaadu hojjechuu hin danda'in waan feetuuf wareegama sirraa barbaachisu hin kaffalin akkamitti of tuffachuu dhiisuu dandeessa? Akkamitti ofitti amanuu of kabajuu qabaachuu dandeessa? Wanta si barbaachisuuf milkeessuu barbaadduuf gaara ba'uun laga ce'uun haxiqqaattuu waa akka fiixaan baastuu si taasisa. Kun immoo akkatti of kabaju fuuldurattis yoo saganteeffatte qalbii kee irraa goote nama hojjechuu danda'u ta'uu kee ofii mirkaneessita. Of kabajuu of jaallachuu gaarii siif kenna. Kana qofa miti jireenya kee keessatti haala qaama kee xiinsammuu kee kabajuu agarsiisuun jiraadhu. Mala jireenya fayyaalessaa araadarraa fagaachuu sochii qaamaa haalaan hojjechuu soorata madaalamaa soorachuu haala uffannaa kee haala qulqullina kee eeggachuu yoo dhukkubbiin sitti dhagahame yeroodhaan yaalamuu shaakalaa yoo deemte of tuffachuun kee badaa of kabajuun kee dabalaa deema. Sadaffaan akka amantaa keetti jiraadhu. Guyyaa guyyaatti wanta naaf hin malu kun nama saalfachiisa fayyaa kootiif xiinsammuu kootiif akkasumas amantaa kootiif hin tolu jettu gochaa isuma raawwachaa akkamittiin of tuffachuu dhiiftare miira kana keessaa ba'uu yoo fedhe yeroo fudhachuudhaan wanta itti namanne garuu immoo kan gochaa jiru hiriyaa kee biratti maatii kee biratti kan si saalfachiisu gaafa qofaa kee taatu ittiin of ceephaatu maal fa'aa akka ta'an adda baafadhu. Erga adda baafattee booda tokko tokkoon jireenya kee keessaa baasuu jalqabi. Yeroo kana of kabajuu ajaa'ibaa argachuu jalqabda. Afraffaan bakka olmaa kee filadhu. Hiriyaa kee natti himi eenyummaa kee sitti himaa jedhama mitiire jechi kun dhugummaa baay'ee of keessaa qaba. Namoota ceephoo sitti guddisan ilaalcha negatiif ta'een guutaman siinis si guutaa deeman bira oolaa akkamittiin of kabajuu dandeessa? Akkasumas namoota ofirroo ta'an kan ituu waan hojjetin waan yaadan hojjechuu hin danda'in lafuma ta'anii of dhaadheessan gidduu teessee akkamittiin of kabajuu dandeessa? 5 of beekuu irratti xiyyeeffadhu. Gadi ba'anii addunyaaf waan ajaa'ibaa hojjechuuf hojjetanis boqonnaa irraa argachuuf dursa gadi ta'anii of qo'achuu barbaadu. Of qo'achuu kana keessatti waa sadii qo'anna. Tokkoffaan dadhabinaa fi jabina keenya adda baafanna. Lammaffaan waan dhugaatti barbaannu adda baafanna kaayyoo qabaanna. Sadaffaan seera ittiin bullu amantaa ittiin bullu adda baafanna. Dadhabinaa fi jabina ofii beekuun guutuutti of fudhachuu fi akkamitti garlachuu keenya fayyadamuudhaan waan barbaannu raawwachuuf akkatti fayyadamnu adda baasuuf nu gargaara. Maarree namni dadhabina isaa guutuutti fudhate dursee beeke eeqnii qubatti qabaan isan cabe itti san saalfatu dadhabina isaattis hin saalfatu inumaa meeshaa godhatee ittiin addunyaa naavigeet godha malee. Kan biraan waan barbaadu adda baafachuudha kan hawaasni yookaan haalli si barbaachisa siin jedhe tun taane dhugaatti waan fedhan kan keessa ofiitii ka'e adda baasuu fi gara milkii isaatti hojjechuun of kabajuu ofiitiif baay'ee murteessa. Wantoota of tuffachuu keenyaaf sababa ta'an keessaa inni guddaan namoota biroo nurra jiraniin of madaalsisuudha. Keessumaa bara sooshaal miidiyaa kana immoo hunduu waan nurra jiraachaa milkaa'aa waan jiran nutti fakkeessu. Kanaan inaaffaan nu waadu of tuffachuun keenya daran dabalaa deema. Namootni haalaan itti yaadanii waan dhugaatti barbaadan irra ija isaanii kaa'an tasuma nama biraan of hin dorgomsiisan. Eenyummaa yookaan sadarkaa duraan irra turan wajjin malee kan isaan dorgoman guyyaa guyyaan gara waan barbaadaniif hojjechaa jiraachuu isaanii akka amantaa isaanii bulaa jiraachuu ofii kan isaan gamaggaman. Galatoomaa nagaan tura.